Bakka Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed argamanitti kan ifoome Digital Itoophiyaan 2030 sektoraalee mootummaa garaagaraatti abdii horeera. Keessumaa tajaajilootni karaadhuma baratameen kennamaa turan hedduun isaanii karaa si'ataa fi dhaqqabamaa ta'een teknooloojiin deeggaramuun akka kennamuu taasisa. Sektoraalee sagantaa kanarraa ni fayyadamu jedhamanii yaadaman keessaa dameen nageenyaa isa tokkodha. Dhimma kana ilaalchisuun tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii kan taasisan Komishinarri Jeneraalaa Komishinii Poolisii Federaalaa Dammallaash Gabra Mikaa'el Digital 2025 poolisiidhaaf bu'uura gaarii kaa'ee kan darbeedha jedhan. Digital 2025 በፖሊስ ውስጥ ትልቅ ትራንስፎርሜሽን አምጥቷል። Digital 2025 poolisii keessatti bu'uura gaarii kaa'ee darbeera. Hawaasni poolisii qaamaan argachuun osoo irraan eegamin eeruu kennaa jira. Kanaanis yakkoota hedduu irratti qorannoo taasisnees bu'aa buusneerra. Karaa salphaa ta'een ragaa walitti qabuu fi qindeessuun danda'ameera. Kana malees buufataalee poolisii tuttuqqii namaa malee teknooloojiin deeggaramuun tajaajila kennan ifoomsuuf jirra. Yeroo teknooloojii kana hojiitti galchinu ammoo namni tokko dhimma isaaf hooggansa keenya bakkicha jiru eeguun barbaachisu. Dhimma isaa karaa teknooloojii diriire sanaa kan dhiyeeffatu ta'a. Dhimma dhiyeeffate kanas bilbila harkaa qabuutiin kan hordofatan ta'a. Digital Itoophiyaan kan 2030 to'annoo fi qorannoon yakkaa karaa teknooloojiin akka taasifamuuf deeggarsa olaanaa ni taasisaas jedhaniiru. በ2030 እኛም አብዛኞቻችን የፖሊስ ስራዎች በተለይ ለወንጀል መከላከል ለወንጀል ምርመራና ለውስጥ ፖሊሳዊ ስራዎቻችን የሚያግዙ bara 2030tti hojiin poolisii irra jireessa isaa kanneen akka yakka ittisuu qorachuu fi tajaajilli poolisii kamuu kan teknooloojiin deeggaraman akka ta'aniif hojjetaa jirra. Kana qofa miti tarsimoo mootummaan Itoophiyaa dijitaalofte uumuuf qabatee jiru milkeessuuf qooda keenya ni baana. Bara 2027 yaa'ii Interpol biyyoota Afrikaa fi bara 2028 yaa'ii Interpol kan biyyootni 196 ol irratti qooda fudhatan Finfinneetti taa'amuuf Digital Itoophiyaan 2030 bu'uura gaarii buusaa kan jedhan Komishinarri Jeneraalaa Komishinii Federaalaa Dammallaash Gabra Mikaa'el carraa kanatti fayyadamuun poolisiin federaalaa akka teknooloojiitti dhimma bahuuf kan hojjetamu ta'us kaasaniiru. የአፍሪካ ኢንተርፖል ሰሚት አዲስ አበባ ላይ ከናወናል። bara 2027tti yaa'iin Interpoolii poolisoota biyyoota Afrikaa Finfinneetti ni taa'ama. Akkasumas bara 2028tti yaa'iin Interpoolii kan biyyoonni 196 ol keessatti qooda fudhatan Finfinneetti ni taa'ama. Yaa'ii kanaafis gamanumaa miseensonni poolisii keenya gama teknooloojiin akka gahoomaniif ni hojjenna. Kanarra darbees poolisoonni keenya dorgomoo akka ta'aniif hojjetamaa jira. Miseensonni poolisii federaalaas hanga bara 2030tti tajaajila kennan hundumaa karaa teknooloojiin taasisuuf hojjetamaa jiraas jedhaniiru.